Seena deemaa barsiisaa keessa naa yaama. Amma kan kiristaanummaa fudhadha wallahi. Wabillaa amma kiristaanummaa fudhadha deemaa ijoolleen kiristaanaa kiristaanaa abbaa amantii naa yaama. Dhiirti ammaa wanni tafkii guuraa bultuuf dachiin isiidha artificial intelligence. Qeensisii, nyaarrisii, rifeensisii, burtukaannisii, dhadhaansii hundinuu kooppiidha. Kana hunda sirraa guuruurra tafkii guuruu caalaa. Itti dhiisi dhimma isaati kenna dubbiin odumaa jibbitu jaalatullee leenca malkooti saree baay'atullee. Leenca malkooti. Seena deemaa barsiisaa keessa naa yaama. Amma kan kiristaanummaa fudhadha wallahi. Wabillaa amma kiristaanummaa fudhadha deemaa ijoolleen kiristaanaa kiristaanaa abbaa amantii naa yaama. Mi'a abbuma amantii kanaa na buusuun laalaa deemaa naa fida. Deemaa naa fida. Deemaa takka takka tokko daallaa seenaa. Seenaa ijoolleen kiristaanaa wallaa abbaa amantii naa leessanii. Abbootii amantii kiristaanaa naa fida amma fudhadha amantii kiristaanummaati. Yoo na arraan kana kiristaanummaa fudhachuu baadhaa jiran dhala. Dhugaa godhaaf ni ergeessanii. Akka tokko ijoolleen kiristaanaa Meerii koo seeni. Meerii koo seeni. Ergadhu Meerii. Ergadhu. Ijoolleen kiristaanaa takka na kottu abbaa wanni naa fida. Feetan beentee feetan warra ortodoksii naa fida. Amantuma kana keessa hin ba'a. Amantuma namni jala deemee nama arrabsuu nan fedhu. Wayyo. Lubbuu tiyya taragaaga'anii garuu gorsa xiqqoo tokko sii kaayatan hambaa rakkoo hin qabu. Abba kan gosin abba kan gosin deema abbaa amantii keessa hin ijoollee keessa kan fudhachiistu. Deema wallahi hin fedhu amantii kana hin fedhu ati ortodoksii moo beekteedha. Abitti ani beentedha nama dhaggeeffadhu. Miira keessa galtee Asumas anaaf filate anaaf filate deema abboota amantii kan beekteedhaani. Anaaf filate anaaf fedhe fedhii kiyya ni araanjoo wallahi araanjoo hin fedhu amantii muslimaa fedhuu fi jibbuun mirga kiyya. Na dura dhaabbachuu hin dandeessu atillee. Ayyee si fide. Si fide keessa taa'ee si Naa fide. dabalatti. Na walinaan. Cubbuu akkamiin cubbuun arrabsuu danda'an? Akkamiin arrabsuu danda'an? Amantiin Islaamaa yoo namni guutuun si arrabsetti hin fedhu wallee amantii dogoggoraati. Hagam takka cubbuu namaan furama. Hin fedhu wallee amantii Islaamaa nama arrabsan. Taate abbuma fedhe erga cubbuun cubbuu taate safaran gabbara fedhu fir'oonan gabbara fedhu afaan gabbara fedhu samiin gabbara fedhu aduun gabbara fedhu dachiin gabbara. Mee nooma dirqii amantuma islaamaa kana fudhachiisu isinitti ilaalna laaltan. Har'a isinirra jira isin dhiira isin jaale kottu amantii kiristaanaa naa deebisi. Hayyee ati na arrabseeni ati rijaala ati dhugumaan intala dhugumaan gurba siin jaale kottu si dhiiraa si ati dhalatte si dhiira kottu mee si dhiira kottu amantii kiristaanaa naa deebisi. Sheerriyaa gabbuu kiyya gaafa jala arrabsanii mi keenan gadi hin buusin wallaahi nama amantii kiristaanaa naa deebisu. Amman surree kaadhee amman mataa gadhiisee amman akkam kadhatee laala amman akkana laala. Samitti utaala. Dhiira ammaatii fi dhiira dur. Dhiirti dur dhadhaa sirree nyaattee dachii qotaa oolti. Dhiirti ammaa jimaa qamaatee tafkii guuraa bulti. Yeroon akkana jiru sila tafkiitiif sila dachee haasawatti hin jiru. Obboleettii tiyya dhiirti dur wanni dachii qotaa ooltuuf dachiin isiidhaa orjinaala ture. Dhiirti ammaa wanni tafkii guuraa bultuuf dachiin isiidhaa artificial intelligence. Qeensisii, nyaarrisii, rifeensisii, burtukaannisii, dhadhaansii hundinuu kooppiidhaa. Kana hunda sirraa guuruurra tafkii guuruu caalaa. Oh my God.